Oduu amma qaqqabeen naannoo Affaar magaalaa Ertaaleetti dhoohinsi voolkaanoo cimaa fi adda ta'e mudachuu ibsamee jira. Dhoohinsi kun baay'ee guddaa waan ta'eef jiraattonni naannoo adda addaa jiraatan kan dhagaan yoo ta'u dhoohinsa kana hordofee gareen qorannoo bakka balaan kun itti qaqqabe ergamee qoratamaa jiraachuus ibsamee jira. Odeeffannoo saffisaan akkasiin qaqqabuuf laayik, sheer, foloo gochuun dagatina. ዛሬ ህዳር 14 2018 ዓ.ም በአፋር ክልል እንደምትመለከቱት ከባድ የተባለ የእሳተ ገሞራ ፍንዳታ እንደ አዲስ በመፈንዳቱ ከባድ ድምጽ በሁሉም አካባቢዎች የተሰማ ሲሆን